Mallattoo dubartii jaalala siif hin qabne. Egaa dubartiin mallattoo si hin barbaadu kan agarsiiftu ifatti baastee sitti himuun olmaan ati oolteef waan itti ulfaatuuf yookiin immoo hiriyummaa kee dhabuu waan hin barbaanneef kanaaf sin jaaladhu jaalala keef iddoo hin qabu jechuurraa mallattoon sitti agarsiistu itti salphachuu danda'a waan ta'eef jechuudha. Tokko tokko immoo kaasii qoruuf jecha waan si hin jaalanne of fakkeessanii kadhaa kee halkaniif guyyaa waan barbaadaniifis ta'uu danda'a. Bu'aa bahii tokko malee tole kan jedhan akkuma jiran warri lafarra nama foqoqsanii tole jedhanis guutaniiru. Kana kan raawwataniifis yeruma tokkoon tole siif jechuun isaanii si biratti nu tuffachiisuu danda'a jedhanii waan yaadaniif jechuudha. Walumaa galatti dubartiin tokko jaalala keef iddoo kan hin qabne yoo ta'e amaloota kanneen armaan gadii sitti agarsiifti jechuudha. Tokkoffaa hariiroo jaalalaatiif qophooftuu akka hin taane sitti himti. Nama hedduu walitti dhiyaatan yoo taatan yeroon itti yaadu naaf laadhu siin jetti. Keessattuu intala hiriyaa kiyya jettee icciitii ishee sitti odeessitu waan biraatiif akka ishee barbaadu gaafa itti himtu rifachuu dandeessi. Kanaaf daangaa hiriyummaa fi jaalalummaa addaan baasii beeki. Lammaffaa yeroo hundaa sumatu bilbilaaf. Isayyuu si jalaa hin kaastu. Bilbila ishee irratti dhaanuun kee nuuffisiiseera. Sagaleedhuma kee dhaga'uu hin feetu. Tokkicha bilbiliif. Mee homaa miti lammaffaas bilbiliif. Boonuu waan barbaaddeef ta'uu danda'a waan ta'eef jechuudha. Sadaffaa garuu bilbiluun sirraa hin eeggamu. Yoo hin agarre ta'e isheen iyyuu deebistee siif bilbilti. Waan si'a dhibba deebistee bilbiltee fi jeeqxeef koo taate jettee hin yaadin. Amma namatti bilbiluurraa wanti nama nuuffisiisu biraa hin jiru waan ta'eef. Feesbuukii fi miidiyaa hawaasaa biroo irrattis ammuma ishee oonlaayinii gubbaarra jiraachuu jecha haayee jedhuun iddoo miseejii dhibbisteerta. Isiin immoo bandee dubbistee hin beektu. Kanaaf amala kee kana sirreeffadhu. Sadaffaa suma arguu hin feetu. Egaa dubartoonni hedduu dhiira hin barbaanne tokko sirumaayyuu arguu hin fedhani. Ijumaan argaa keerree hin jaalatani. Faallaa olmaa keessanii hoolu. Tasa osuma karaanuu walitti isin fide daandii biraatti isinirraa cabsatu. Ati gowwaan immoo faana fi gaaddidduu ishee hordoftee sochoota. Kuni barbaachisaa miti. Akkasiin hin jaalanne kanaan beekuu dandeessa. Inni afuraffaan amalli dubartii si hin jaalanne agarsiistu ija keessa sin ilaaltu. Si wajjin tuttuqqaa hin uumtu. Dubarri yoo si jaalatte ija sirraa hin buqqifatu beekta. Sababa funaanteeti kan sitti bubbuucu. Tokko tokko immoo dhokataniitiyyuu si ilaalu. Egaa kana innas hin jedhu dubarri tokko ija bobaastee waan si ilaalteef immoo tilmaama dogongoraa keessa akka hin galle. Shanaffaa dhiirota biraa sitti faarsiti. Abaluu bareedaadhaa kana qabaa sana qaba jettee si hin haafsisti. Dubartii ati onnee keetirraa jaalattu yeroo dhiira biraa sitti faarsitu caalaa wanti keessa kee gubu immoo hin jiru. Akkasumas dubara biraa waliin akka ati hariiroo jalqabdu haala siif mijeesti. Dubara biraa bira si fuutee deemti. Kophaatti sin dhiiftee qajeelti. Kana garuu kan godhan dubartii hiriyummaa kee dhabuu hin feene qofadha. Ati jaalallee ishee ta'uuf sammuun ishee tole jedhee waan hin fudhanneef yaadanidha kan kana godhan jechuudha. Inni jaaffaan dhiirri isheen sammuutti baattee deemtu gonkumaa si hin fakkaatu. Gurbichi bifti isaa, dhaabbanni, yaadni, dubbiin, haalli uffannaa isaa hunduu keetiin walii hin fakkaatu. Kan isheen barbaaddu fiilmii gubbaarra jira. Qosanatti ishee kofalchiisuuf qilee buutee fidduu ishee hin kofalchiisu. Ilkaan ishee mitiitii fuulli ishee iyyuu hin warraabu. Maal akka ati dhibaarteyyuu isheen hin dhageenye. Kan si jaalatti garuu qoosaa miti gaazexaayyuu si dubbistee fi si hin kuuftu. Torbaffaan karoora kee si jalaa balleessiti. Sa'aa 5tti si beellamtee 10tti si bira geessi. Yoo barbaadde hin dhuftu iyyuu. Inni dhumaa tokko tokko immoo akka yeroo dabarfannaatti sitti maxxanuu dandeessi. Kuni garuu gaariidha. Wanti uumamu waan hin beekneef si jaalachuu dandeessi. Dhiirris caaluun dhufnaan garuu qullaatti hafuu keeti. Walumaa galatti jaalala jechaan faarfamuu fi fakkeessaa sinirraa haa qabu. Jaalallee haqaa miiran osoo hin taane murtii onneetiin isiniin jedha. Warri yuutuubii keenyaaf haaraa taatan ammas sabiskiraayib laayik gochuudhaan maatii yuutuubii keenyaa ta'a. Horaa bulaa deebanaa.